Nu eebbisaa. Biyyi keenya biyya nagaa nu haa ta'u. Ameen. Biyyi keenya biyya nagaa nu haa ta'u. Ameen. Ijoolleen keenya baatee haa galtu. Ameen. Jaartiin haati xooramtu. Ameen. Ijoolleen tamaartee hojii haa argattu. Ameen. Biyyi biyya nagaa haa ta'u. Ameen. Biyyi biyya nagaa haa ta'u. Ameen. Bataskaana keenya Rabbi nu haa eegu. Ameen. Ijoollee keenya Rabbi nu haa eegu. Ameen. Maabara keenya Rabbi nu haa guddisu. Ameen. Maabarri keessan bal'atee guddatee akka zaafii haa bal'atu. Ameen. Hundeen keessan haa bal'atu. Ameen. Nagaa nuu ta'a. Ameen. Rabbi isin haa eegu. Hakiimiin Rabbi isin haa eegu. Doktoriin Rabbi isin haa eegu. Poolisiin Rabbi isin haa eegu. Jiraadhaa ijoollee koo. Oola gala. Jarri kana eegis immoo uffata gaarii haa uffatan. Ameen. Biddeena gargaraa raamata haa argatan. Ameen. Isinis oolaa bulaa bakka deemtanitti hunda hayimaanotii keessan jiraattanii akkanumatti nama dadhabe nama radda'u isin haa taasisu. Ameen. Egaa isaan kan jiran kun jarri kun kan jirani biyyoota garaagaraa irraa iddoo bataskaan hin jirretti isaantu kana akka asiin ga'amu jedhanii wanti erga waan ta'eef isaanis Waaqayyoon galateeffadhaa fi isaanis nu eebbisaa Jara immoo kana iddoo. nu hassaabee nu kenne Rabbi bakka jiranitti Rabbi isaan haa eegu. Ameen. Biyya hunda fuulli isaanii duraan garagaliin. Ameen. Biyya nagaatti deebi'anii haa dhufan. Ameen. Biyyoo biyya isaanii deebi'anii haa argan. Ameen. Bataskaana biyya isaanii deebi'anii haa argan. Ameen. Rabbi isaan haa eegu. Ameen. Fira alagaa fira isaanii haa godhu. Ameen. Harki isaanii hin beela'in. Ameen. Biyyi isaanii hin beela'in. Ameen. Hin daariin. Ameen. Haa uffatan. Ameen. Biddeena galgala ta'anii haa nyaatan. Kanarratti immoo Rabbi itti haa dabalamu. Ameen. Eshi jabaadhaa Waaqayyo isin haa eebbisu. Ameen. Isinis jabaadhaa, Waaqayyo mana keessan isiniif haa eebbisu. Ameen.